keessee akka dhaggeeffannu baga Rabbiin nu laaffise alhamdulillah. Akkana obboleewwan kiyya egaa akkuma isaan jedhaniyyuu waa hedduu irraa barannee jirra. Akka irraa barattan inshaallah abdii qaba. Kanaaf inshaallah obboleewwan keenya jechuudha. Baatiin Faarus baatii Ramadaanaati. Kanaaf immoo tuni addunyaa amma keessa jirru sooshaal miidiyaa kana keessatti wantoota baay'ee waan taajjabaarru waan nama dhogongorsaa waan hedduu jiru. Kun immoo tuni akhiraa keenyaa fi aaqibaa keenyaa fi itti gala keenyaaf hedduu takka yaaddessaadha. Zamana jechuudha namni waanuma zubaalaa giiftii jedhanii maaliwwan fayyadneef kana argachuudhaaf namni sababa namni jechuudha darasummaa itti dhiisaa jiru sodaa rabbii itti dhiisaa jiru keessatti argamna jechaadha. Akkuma argitanii namoonni hedduun jechaadha osoo aqiidaa qulqulluu beekanu kan duraan beeknu aqiidaa isaanii kan itti dhiisaniitiin karaa faallaa sheekotii dhaabbannaa faallaa diin islaamaa dhaabbanneeti faayidaa addunyaadhaa miidiyaa arganna jedhaniitiin namoota deemanu hedduu isaanii argaa jirra jechaadha. Inni kun maal jennaani faayidaadhaa fi jireenya ofii fooyyessuudhaaf namoota taafatan hedduu jiru. Warri kun immoo kaayyoon isaanii karoora isaanii nu booji'uudha nu jal'isuudha karaarraa nu dabsuudha. Kanaaf yaa hawaasa kiyya obboleewwan kiyya baatiin Faaruu baatii Ramadaanaati. Saniif inshaallah qalbii teenya gama rabbiitti akka deebisnu hanga rabbi nu laaffiseen. Wallaahi laa taqnatu min rahmatillah nun jedha rabbiillee. Rahmata kiyyarraa akka abdiin muree nun jedha. Kanaafuu law adlamnaa miliyoon marra falaa budda natuub ila Allah miliyoon marra. اي والله لا نقنط من رحمة الله رب الراب دي مرو يروكميو رحمة ربي الرا قراهم كتنو ان شاء الله بليونكي والله ترى مليون وسوك ربي تدلي وانجلا والجنة ترى مليون استغفار قونتي توبا قم ربي ديبو قبل نتشار بليونكي ما في هلا ربي كان كينيا هل كان يقول يا بناجر يتشار سنة في رحمة ربي الرا garaa muruu hin qabnu namoota aqiidaarraa nu jal'isanti hedduuntu addunyaa kanatti as bahaa jiranii namoota akkanarraallee of eeggannoo godhuu qabna. Aqiidaa ahla sunnati wal jamaa kana sirriitti qarrifaadhaan qabachuu qabna. Inni biraa immoo yaa obboleewwan kiyya nasihaa obbolummaa isiniif dhaamu keessa markaza immoo kana keessatti gareewwan garagaraa hedduu jiru. Garee munaadaraa gareewwan garagaraa jiru jechuudha. Isinni darsii asirraa hordoftanii dhaggeeffattanii yookaan barumsa xiqqoo qabdanuuni dhaxxanii mana kiristaanaa mana pheentas dhaxxaniitiin ittiin wajjin hin dubbatina. Gareewwan garagaraas dhaxxaniitiin diin islaamaa bakka bu'attanii achirratti hin dubbatina. Sababni isaadhaa waan isinii hin galle tokko jarri waliin isin kaadhaheetiin karaa isin jal'isu jechaadha. Kanaafi ilmi xiqqoo beekumsi xiqqoo qabaannee diin islaamaa bakka buunee bakka garagaraatti akka hin argamne amaanaa obbolummaa jechaadha. Warri shamarranii keessaa jechuudha. Waan akkanaa kanaa akka hedduu argaa jirra. Jarri macaafa jiraa gadi fidanii ragaa quraana keessaa karaa kana fidisiin jedhanii ati immoo tuni akka waan beektu sitti fakkaata jedhattee yoo diin islaamaa xiqqeessuun nurraa hin barbaachisu jechaadha. Saniif inshaallah bakka argamuun nu walutti argamne bakka akkanaatti kan keenya barachuudha hanga rabbi nu laaffisen jechaadha. Bakka namni itti burjaaja'us dhaquu hin qabnu. Yoo dandeenye namoota achira jiran sanii akka jarri bakka sanii deemanu gochuudha. Maaliif jennaani hayyoota qabnaa, ustaazota qabnaa, seeraa fi heera qabnaa. Wantoota diinii keenya nu jalaa xiqqeessanu amaanaa rabbi bakka akkasiitti argamtanii sagaleen ta'inaa fi laafee kennitanii hin deeggarina. Namoota nama arrabsantu jira immoo kanarratti. Namoota immoo ustaazota immoo jedhanii maaliidhaan jinni jaan kaadhanii wantoota garagaraatu jiran jechaadha. Namoota akkanaa kana inni yaadate yeroo darbe namoota sammuun jaraa waan uumantaan yaadu hedduu jiran. Kanaafuu warra sammuun jaraadha diin islaamaa kana jaraaf hin galle namoota akkanaa kana hin jajjabeessina. Yoo dandeessan nasihaa godhaafi yoo dadhabdan immoo irraa fagaadhaa. Kanaafuu xiyyeeffannoon keenya garee da'awaa fi du'aa'ii garee kana haa ta'uun dhaamsa obbolummaati. Kana isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
barakadhaa ulfaadhaa nama dhaamsa keessan hojiirra oolchu rabbiin waa godhu jazaakallaahu khairan. Akkasi dhugaa keessanii gorsa bareedaadha yaada bareedaadha. Inshaallah nus nama. الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن جزاكم الله خيرا ردقي فتلين وغرين ربنا أحد أخذ وجه الله ربنا أحد عيسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما الله تبارك الله.